Harmee Oromiyaa faayamtuu uumamaa, qabaattuu waa hundaa ta'uun kee beekamaa, burqituu waa hundaa mul'iftuu eenyummaa, namuutiin faarfamtaa uumaa ilma namaa. Albuunni keematti lakkaa'uun dhumaa, lakkaa'uun rakkisaa harootee hundumaa, laggeen kee gurguddaan kumaan lakkaa'uma. Biyya keete caaltaa kamtu sin dorgoma, kasi beeku hundi je'eeti si yaama. Dachii Oromiyaa miidhagduu uumamaa, harmee Oromootaa ta'uun kee beekama. Yaa ilmaan Oromoo biyya guddoo qabnaa, mee na dhaggeeffadhaa sabboontuuf sabboonaa. Illaa hanga yoomii gabrummaan jiraannaa, mirga dhala namaa yoomuma argannaa. Namuu itti yaadaa yaa boomeen dhusinaa, akkana jiraachuun hedduudha salphinaa. Furmaata barbaadaa bilisoomuu qabnaa, Oromiyaa keessaa nafxanyaa ni baafnaa. Wayyaaneen nam lamaa qabneetu fannifnaa. Yaa ilmaan saba koo isiniin jaaladhaa, dhaamsa kiyya kanaas naaf quba qabaadhaa. Wal filullee dhiisaa tokkoomuuf muradhaa, Oromoon takkumaa namoo wal jaaladhaa. Hundeen bilisummaa beekaa tokkummaadha, numa bilisoomnaa abdiidhaan jiraadhaa. Abdiin kutatinaa fuuldurri balloodha, bakka jirtan hundaa wal quba qabaadhaa. Oromoonni hundi dhugaan wal jaaladhaa, akkana yoo taane furamuun dhihoodha. Tiyya dabarfadhee keessaniin eeggadhaa, Oromoonni hundi nagaan naaf jiraadhaa. Tiyya dabarfadhee keessaniin eeggadhaa, Oromoonni hundi nagaan naaf